Yeah. Jalli soosniin dadhabe obsoosniin dadhabe dubbadeen kuukaa koo baabadda oowwisii garaa koo na gubee sabni Oromoo nuti miskiinummaa hin qabnu biyya caaltu Oromiyaa osoo qabnu gaaraaf laggeen isii keessa nyaataaf dhugaatii hin dhabnu roorroo alagaatiif malee mukaaf citaatiif irraa sooratan dhabnu. Akkanaan jechuu beeka qajecha lammii xiyya waan hinaan jettuun eegaa. Jallisuusniin dadhabe obsuusniin dadhabe dubbadeen kuukaa koo baafadda oowwisii garaa koo na gubee sirna alagaat nurra bubbulee bulee roorroo miskiinummaa addaa wallaallee afaanis barbaanne irraa dhabne kanaaf biyya ormaa keessa olii fi gad faffacaane biyya namaatti baqattummaa baane kaanis bishaaniin nyaatame rakkoo adda addaatiif dirreetti saaxilame. Abshir saba koo akkatti waa nabtu akkatti waa nabtu kanu rakkisees rakkisuun hin oolamtu kadhiiga keenya dhangalaasees dhangalaasuun hin oolamtu turtu turti malee bilisoomuun keenyan oolamtu. Gaala gadoon deeysanii gaala gadoon deeysanii gowwaa humaan beeyne biyya ormaan geeysanii kaseenaa gootaan beeyne dirree dhiiraan geeysanii akkanaan jechuu beeka qajecha lammii xiyya waan hinaan jettuun eegaa ka waliin wajjuu wal dhagahan faffaca'uu qofaa ka ilaa fi ilaame wal dhagahan tokkummaa qofaa gaachana sabaa waboo waliin diina keessan ofirraa oofaa. Yaa saba koo Oromoo isiniin jaalladha ani roorroo gabrummaatu biyya na baase ani jaalladheeti miti sinirraa fagaachuun koo ani osumaan obsuu roorroo nanatti hammaannaani biyyatti galuun koos gaafa sabni Oromoo bilisoomanii. Ka waliin wajjuu wal dhagahan faffaca'uu qofaa ka ilaa fi ilaame wal dhagahan tokkummaa qofaa gaachana sabaa waboo waliin diina keessan ofirraa oofaa sabni koo gabrummaan hin bulu dibdu dibaa oolta malee sangaan ilmoon dhalu kan dhugaaf bahee argatu malee hin galu dhufaat jira jettee nagaa lafan dhiitinii goonni waan jedhe argatu malee hin galu. Hanbaa keetiifis goonni hin bololu waan kichuun itti duute hamma gumaan kaffalu waan keerroon itti ajjeefamteef hamma dhiigaan kaffalu waan hayyuun biyyaa itti ajjeefameef hamma dhiigaan kaffalu kan wareegaman rabbiin jannataa nuuf haa kananiitu kan jiraniif bilisummaa malee hin jiru wanni isaaniin malu. Akkanaan jechuu beeka qajecha lammii xiyya waan hinaan jettuun eegaa
akka jalloo baabura kana garaa waa muraa.